نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، عباد الله، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذنا الله وإياكم من أهل النار. عباد الله، فاتقوا الله تعالى وأطيعوه، اتقوه في السراء والضراء، فاشكروه على نعمه، ولا تبطروا ولا تكفروا، واتقوه ولا تيأسوا من رحمة الله، فلا تغتروا بالدنيا وبالشيطان. يقول المولى سبحانه: واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. Obboleeyyan Islaamaa, duba gartee Rabbii keessa sodaadha. Rakkoo fi balloo hunda keessatti Rabbii keetii wajjin tahi, Rabbii kee sodaadhu jedhama. تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة. Rabbii keetiin dhihaadhu, sii bal'ina qabdu, sii yeroo qabu Rabbii keetiin dhihaadhu, yeroo cinqii si bira jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbii keessan qaalii godha, Rabbii gartee qaalii godha, Rabbii keessan shakkarfadha, Rabbii keessan subhaanahu wa ta'ala hin kabrina balloo fi rakkoo keessatti. ولا تيأسوا من رحمة الله. Rahmata Rabbiirraa yeroo takka illee garaa muratiin. Abshir, rahmata Rabbiirraa garaa muratiin. فإنه لا ييأس من رحمة الله إلا القوم الخاسرون. Warra khasaaree bichaatu garaa murata rahmata Rabbiirraa subhaanahu wa ta'ala. Taniifuu فلا تغتروا بالدنيا. Duniyaa fi shayxaana kanaan hin dagamina. Tokkuma Rabbii subhaanahu wa ta'ala nu naamutti: فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Dagaan shayxaanaatii fi jiruun addunyaatu dirqin billiqiintu sin daginii jedhu karaa Rabbiirra. Rabbii keessa sodaadhaa, beekaa Rabbii keessa ni qunnamtanii beekaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. وبشر المؤمنين. Warra mu'mintootaa gammachiisii jedhuba. عباد الله، du'a gabroota Rahmaan, yaa gabroota Rahmaan, يا عباد الله، المساجد جنات المؤمنين على الأرض، إذ فيها يجتمعون للجمع والجماعات، وفيها يستمعون للقرآن والذكر والمواعظ الحسنة. مسجد يجون جنة مؤمنة kan Rabbi subhaanahu wa ta'ala addunyaa tanarra kaayee jedhuma. Bakki gartee masjidni qabu مكانة المساجد في الإسلام عظيمة والله. Bakki sadarkaan masjidni qabu, masjidni sadarkaan inni qabu islaamnaa keessatti sadarkaa guddaa qaba. Jannata yoo siin jaan kanaa jedhuma. Bakki hafuuratti baafatan, bakki yoonii fi gartee rabba shantee itti nagee harkattu bakka tanaa siin jedhuma. Bakka tanatti salaata jama'aatii fi jum'aafillee masjida waliin qabama. Achi keessa Quraana dhaggeeffatan, zikrii gartee achi keessa dhaggeeffatan, gorsa babbareedaa achirraa darbuun achi keessa dhaggeeffatan. كما يقول المولى سبحانه: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال. Mana Rabbii kana keessatti maqaan Rabbii dhahamee fuudhama jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Mana Rabbii kana keessatti caalmeeni Rabbii dubbatama jee duba. Duuba gartee ganamaa fi galgala keessa dhaama. Duuba namni masgiida Rahmaan kanaan gartee qabatee masgiida Rahmaan kanaan dhaabbatu, warri masgiida kana gartee jabeessu, Rabbiin dubbatee, fiihi rijaal, dhiiraatu jiraaf jedhu masgiida kanaaf duuba. Dhiiraatu jiraaf jedhu duuba. Obboleeyyan keenya dhiira sirraa Rabbi nu haa godhu duuba. Fiihi rijaal, duuba gartee dhiira ajaa'ibaatu jira. Laa tulhihim tijaaratun, wallaahi wanta hin arganni ka isaan hin shaakalle masgiida kanarra. An biiziidha kan hin jenne, an dalagaafin biiziidha warra hin jenne, warra akkanaa kanaa jiraa jee duba gartee kani kanaan hin shaakalamne, gurguraa kan hin shaakalamne, zikrii Rabbiirraa kan hin shaakalamne jira jee duba dhiira akkanaa duba. Aboo masgiida kana maa dhufu dhiif? Aboo an biiziin ta'e, maarreen ta'e je'ee warra gadi yaafnee jiraa jee duba. Warra kanarraa Rabbi subhaanahu wa ta'ala Rabbi nu haa godhu duba. Fiihi rijaal yuhibbuuna, maal jaalatan warri sun? Dhiirtii san maal jaalatan? Warri gartee zikrii Rabbi irraa isaan hin shaakalle, keeysa salaatu irraa isaan hin shaakalle, warri kun warra maali? Warra zakkaa kannatan, ka Rabbi sodaatan. Warri kun yuhibbuuna an yataxahharu wallahu yuhibbu almutahhiriin. Warri kun warra qulqullaa'uu barbaadu, warra gartee badii adda addaatii fi cinqii adda addaatii fi badii gartee balleeysanii fi zambii hundarraa qulqullaa'uu barbaadee je masgiida Rahmaan dhufanii duba. Warra kanaa jiraa jedhii akkanaatiin qabaa jedhu duba. Kanaafu waan inni dubbannuuf daawwitiidha. Namuu keessatti filaallee yoo karaa kanarra hin jiraanne gartee akka gartee itti gorfamuuf dubbatee jechuudha. Ibaadallah, duba saniifu duba gartee Salmaaniin ni katabe gaafa tokko garee Abu Dardaa katabe. Maal jee? Yaa akhi, alayka bilmasjid فالزمه، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: المسجد بيت كل تقي. Duba gartee masjida kana qabadhu jechisaa jiru dhagee jedhu. Masjida jechuun mana cufa nama Rabbii isaa sodaatuti. Nama Rabbii isaa sodaatu masjida qabataa jedhame. Namni Rabbii sodaanne masjidatti dhiyaatu. Kana Rabbi gartee kana saniifuu yaa obboleessi kiyya jettee sahaabaan walii katabdi jechuudha. Risaalaa dabdaabbee walii kataban. Maal jedhan? Masgiida kana qabadhu, masgiidni mana nama Rabbii isaa sodaatuuti, qabadhu yaa jedhu. Sodaa Rabbii tanaan milkaa'u waan ta'eef kanaa jee jechuudha. Duba ibaadallah, والمؤمنون يفرحون بمساجدهم ويسعون إليها لما يعلمون أن الله يكرم رواد المساجد. Duba gartee الصلوات. Duba gartee obboleeyyan keenya warri gartee islaamaa, warri mu'minaa ni gammadan masgida banamuu kanarra. Rakkoo amma deemtu kanarraa masgidni banamuu kanarraa ni gammadan. Li'annahum gartee waan isaan beekaniif sadarkaa Rabbiin guddoo Rabbiin warra masgida kana dhaquuf qopheessa waan beekaniif gammadan. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama masgida Rahmaan kana dhaqu, nama masgida Rahmaan kana ibaadaan jiraachisu, yukarrimuhu, isa guddisa. Sadarkaa isaa kana Rabbiin caalmee guddaarra Rabbii subhaanahu wa ta'ala isa kaaya. Duba gartee Rabbii subhaanahu wa ta'ala waan gartee namni keessummaa qopheessa akka keessummaatti sii qopheessaa jechuudha. Nama keessummaan itti dhufuu deemu sii gartee jiru yoo biyya irraa sitti takka bakka takka irraa sitti waan qabdu wanta dhaantee qopheessitaa kun akkanatti isii qopheessee jedhu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ibaadallah, nama masgida Rahmaan kana dhufuuf kana jedhe. Duba ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa gartee Abi Hurayraan odeesse, nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam, riwaa Muslim: من غدا إلى المسجد أو راح أعد الله له في الجنة نزلا. الله أكبر. Duba gartee namni kara masgidaa deeme takkaa'u kara galgala bifata kara galgalaatti sitti deeme, wallahi Rabbii subhaanahu wa ta'ala jannata keessatti qophii isaa qopheessaa jee, waan ajaa'ibaa isaa qopheessaa jedhu, waan keessummaadhaa isaa qopheessaa jedhu, cufuma deemu hundaa'u isaa qopheessaa. Wallahi ammallee gartee maghfiratun lidhunuub, dilii isaa gartee araarama isaaf taate. Masgida dhufuu kana waan fooyyatti hin lakkaa'in. Masgida dhufuu kana waan laaftutti isa lakkaa'in. Waggaa ibaadallah, waan laaftutti hin fakkaatin. Namni keessaafuu من توضأ للصلاة فأسبغ الوضوء، namni waddaatee mana isaatti wudu'a guuttatee ey كما أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم guuttatee، ثم مشى إلى الصلاة، eeganaa gara masgidaa deeme، المكتوبة gartee salaata fardiidhaa، فصلاها مع الناس، namaa wajji salaate، يوم الجماعة، جماعة wajji salaate takkaawaa، في المسجد غفر له ذنوبه، dilii isaa Rabbiin isaa maara jedhamu subhaanahu wa ta'ala. Masgida jechuun laaftu cufuma gartee tarkaanfeeti tarkaanfa. Dhufuma tarkaanfii ati tarkaanfattu, deeminsa ati deemtu, gara galuu goommaa makiinaa keetii Rabbiin diinii sirraa buusu malee hin taane dhufa ibaadallah. Diinii sirraa buusu. Tana gartee masgiinni sadarkaa akkanaa kana qabaa jechuudha. Ibaadallah, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama masgida Rabbii kana jiraachisu ibaadaadhaan if qabeefii jedha. Rabbiin if qabeefii jiraa jedhu. Ergaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam nam sadii if qabeefii jira jedhu. ثلاثة كلهم ضامن على الله عز وجل، وذكر منها: ورجل راح إلى المسجد فهو ضامن على الله حتى يتوفاه فيدخله الجنة. Nama gartee sadii qabee geessanirraa dubbatee nama kanarraa nama gartee masgida Rahmaan kana Rabbiin if qabee jira hanga isa ajjeesu bicha eegee, gaafa ajjeese booda Rabbiin jannata naqu isaaf qabee jiraa jedhu. Duba gartee jannata Rabbi isiif qabaa jira yaa nama masgida Rahmaan jiraachisu. Yaa nama masgida Rahmaan gartee ibaadaadhaan jiraachisu. Yaa nama gartee masgidni gartee isaaf laaffatu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa siif qabee jiraa kana beekii jedhu. Duba akkanuma duba ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam, duba gartee namni mu'minaa yeroo inni masjida irraa fagaate لعذر أو لمرض, marata dhukkubaa fi cudriidhaan إن غاب عن المساجد, masjida irraa yoo fagaatu taate, duba gartee gaafa deemu, yoonii fi gaafa fayyu, gaafa rakkoon irraa fuudhamte, gaafa cinqii irraa fuudhamu, koroonuma kana laalladhudha. Yeroo fi koroonaan kun kuteetti deebi masjidatti bakka isaa deebi, bakka dureeniitti deebi'ee jedhe. Erga Rabbiiti kan alayhi salaatu wasalaam maal jedhe? Duroo yeroo odeessa keessatti erga Rabbi alayhi salaatu wasalaam maal jedhe? ما من رجل كان يوطن المسجد فشغله أمر أو علة ثم عاد إلى ما كان إلا تبشبش الله إليه كما تبشبش أهل الغائب بغائبه. Wagartee tokkoon keessa yoo masjida irraa uzrii adda addaatiin irraa fagaate, yoo rakkoodhaan dhukkubaan irraa fagaate, Rabbiin subhaanahu wa ta'aala isa gammadu malee hin taanee jedhu. Akka nama keessummaa keetii gammadu, nama obboleessa keetii, fira keetii, jaartii keetii isii imaltu irraa dhufu akka ati gammadu bakka if keessa qabdu, akkasitti Rabbiin subhaanahu wa ta'aala nama masjida irraa uzrii adda addaatiin hafe gaafa bakka isaatti deebi'ee Rabbiin akkana sii gammada jedhu. Allahu akbar! Rabbiin akkana sii gammada jedhu. Abshir, abshir, Rabbiin fuula sii bana jedhu. Rabbiin fuula isaa sii bana. Waanni Rabbiin fuula Rabbii sii banurra caaltu hin jirtu duba ibaadallah. Waanni fuula Rabbiin sii ibsurra caaltu hin jirtu duba ibaadallah. Saniifuu kanaan gammadii kana isu jira duba ibaadallah. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. Namni masjida Rabbii jiraachisu nama Rabbii fi guyyaa akhiraa dhugomsa. Kanarraa ergama Rabbi alayhi salaatu wassalaam: سبعة يظلهم الله في ظله، وذكر منها: ورجل قلبه معلقة بالمساجد. Nama torba Rabbiin gaaddiseessuu firraa, nama torba Rabbiin gaaddiseessuuf taa'uu firraa, gaaddisa arshii jalatti, nama qalbii isaa masgidatti rarraatu jedhu. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إخوة الإسلام والإيمان، وبلين الإسلام، دول قال ربي عليه الصلاة والسلام ما نرام: ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ Mee isin himuu yaa ummata, yaa ummata kiyya, mee isin himuu jedhe Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Waan Rabbiin diinii tan isinirra haqeeni sadarkaa isinitti ol guddisu isin himuu jaaniin. Maal jettee deebiseef saxaabaa ridwaanullahi ta'ala alayhim? قالوا بلى يا رسول الله. Ee ergaa Rabbii, nu himi jedhe. Maal jeen ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam? إسباغ الوضوء على المكاره. Siif jibbaa sii bishaan tuqachuun feene bishaaniin waddaattee. وكثرة الخطى إلى المساجد، خطى إلى المساجد، tarkaanfii gara masjidaa heddummeessuudhaa jedhe. Kana jechuun waan gartee Rabbii sadarkaa teessiitti ol fuudhu tilii sirra haquu jee. وانتظار الصلاة بعد الصلاة، صلاة القبول صلاة خالي الجدولة، فذلكم الرباط، فذلكم الرباط. خرج يدوه لنا مرتفنا خرى ربي خيست. أقسم ربي عليه الصلاة والسلام: من غدا إلى المسجد وراه أعد الله له نزلا. وأن يتخي ثم أبيس سي ربي سبحانه وتعالى. دوا اعلموا عباد الله، بيغا بريك بيغا وأن ربي عليه الصلاة والسلام: أحب البلاد إلى الله، أحب البلاد إلى الله. حديث توقيتان قرونوف قد إرى جالتمان بوتانا mana kee bareedaa sanit bakka hundarra magaalaa fi bakka hundarra fooqii dhedheertuu bareedduu tanarra ahabbul bilaadi ila Allah, irra jaalatamtuun bootaa Rabbi biratti subhaanahu wa ta'ala masaajiduhaa, masjida Rabbiitii jedhama. وأبغض البلاد إلى الله أسواقها، إذا جبنتم بوتا ربي برتي مكة مقالاتي، لأنه شيطاني مقالات نتي هوريتي أجر أي موسى ففناتي يدو ربي عليه الصلاة والسلام. سني بكيتم بكا قلتي مالك رجعتو بوتا مالك تاتي واني رجعتو بوتا تاتي بكا قلتي قلبي المرمات انتهار يدو. دو سني عباد الله، مسجد قلتي صدا ربي قلتي مسجد أسس على التقوى. دو قلتي مسجد قلتي صدا ربي قلتي لابتي صدا ربي قلتي ديمو أنا بربادا يجلو. ألا صلوا وسلم على المبعوث رحمة للعالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اهدنا سبل السلام واختم لنا على دين الإسلام. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والكفرة والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أعلى وأجل، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.